Mee namoonni viidiyoo roozaa yeroo dhaggeeffatan osoo imimmaan keessan harcaaftanii dhaggeeffattanii koomentii jalatti naa barreessaa otoo hin sobiin. Warri immoo yeroo viidiyoo ishee argitan dhimboosanii siin gammaddanis noormaalis dhaggeeffattan ni jirtanii. Dhugaa dubbachuuf roozaa kana yeroo isheen gaaffiif deebiin yemen yeroo jirtu ummu afnaa waliin godhan sanaa yeroo sana kan ani roozaa bare jechuudha. Haga har'aatti viidiyoo ishee akka ajaa'ibaatti hordofaa. Ashama akkamitti tolchuu kiyyaa jirgaata rabbisi baga jiraattan bakka hojjetan nageessin faanaa jiraatu yeroo tokko seenaa namaas haasa'uun gaariidha. Abaluun sana kana caalaa viidiyoo roozaa har'aa keessatti waa hedduu keessatti imimmaan naqabee tokkoffaa carraa kootiin namoonni baay'een na cigu yookaas immoo na qeequu jettee nan qeeqinaa hin jiraadhaan sammuu kiyya bashannansiifachuuf waa hedduu jedhee waa hedduu godhee jiraachuuf mirga guutuu qaba. Of jiraachisuuf immoo mataa koo yookaan sammuu koo bashannansiisuu qaba jettee jirti. Inni itti aanu namoonni baay'een kan ishee qeequu barbaadanii Mustafaarraa qalabatii maa fudhachuu diddee inni kaan immoo viidiyoo Muktaar har'aa hojjete Muktaar sii fi anaaf caaltuu si adda baase kan jiru waamee ishee boosee jennaan. Baay'een keessan koomentii jalatti ati gowwaadha yeroo baay'ee boosaa ati gowwaadha kan jettanii barreessitantu jira jechuudha. Waan kana hundarratti haasa'uuf Mustafaan maal jedhe viidiyoo isaa keessatti roozaan gowwaadha jedhe. Gowwaa kana immoo kutaa tokko akka kutaa kudhanii yoo barsiifte gowwummaan sun keessaa bahuu hin danda'u. Gowwummaan sun lafeedha waan ta'eef hin gadhiisuu jedhe. Dhugaa dubbachuuf dogoggora guddaa dubbate maaliif ilmi namaa kamuu addunyaa kanarratti gowwummaa osoo hin taane garraamummaa ni qaba. Dhugaa dubbachuuf isaan keessa roozaan tokko. Roozaan nama garraamii nama gara laafettee dhugaa rabbi isinitti hima. Gara laafummaa haa qabaattu iyyuu malee namni yeroo baay'ee imimmaaniin dabarsu gara isa keessaa homaan qaban dhugaa rabbi isinitti hima. Amma Muktaar maal jedhee akka isheen xaxamtuu yookaan badduu wayii yookaas immoo bakka namni jiru baastu wayiitiitti deemee caaltuu barbaadee yeroo ishee argitu immoo natti daawwalii ookee ishii hin baasaa jetteen. Namoonni baay'een keessanii gowwaa isheetiin jettan roozaa kan an dhugaa dubbachuu fi roozaan gowwaa osoo hin taane nama gurra muree afaan si kaa'ee yookaas gabaa geessi gurguruu danda'u. An dhugaa rabbi itti basiiras baay'een keessan amma akka roozaan gowwaa taate tokkotti koomentii barreessan. Gowwaan unu beeki tokkoffaa warra viidiyoo irraa hojjetu lammaffaa warra koomentii jala deemee barreessu nuti gowwummaa akka ajaa'ibaatti qabnaa jechuudha. Maaliif jechuu dandeessan gowwummaa iddootti nuti qoodan isinitti hima. Nuun maaltu nu gowwaa nu godha beektanii dhugaa rabbi isinitti hima yeroo tokko maalummaa nama sana osoo hin beekin ulaagaa namni sun guutee jiraachaa jiru osoo hin beekin nama takka gowwaa inni lafa kan gowwaa amma baay'een keessa roozaa yoo isheen boossu gowwaa ati gowwummaa boosa gowwaa ittanii baay'een keessa koomentiin roozaa irra caalaan gara gowwummaatti caala garuu gowwummaa osoo hin taane namni tokko beeki yoo addunyaa kana iccitii hundaan himatu beeka. Amma miidiyaa kanarra roozaa yeroo baay'ee abaluutti heerumee abaluu wanii wal hiikne naaf ta'uu didee akkasii gaafa isiniin jettu gowwaa wayii tokko isinitti fakkaachuu danda'a. Garuu kun gowwummaa osoo hin taane akka haadha akka abbaa akka eenyuutti bakka isin buufattee ufte isinitti odeeffatti beeka. Ani amma dhugaa dubbachuuf yeroo tokko gaafa aaree waan takka ta'e yuutuubii keessatti akkarratti seenaa namaa fakkeessa seenaa kiyya guyyaa odeessuu qaba. Dhugaa rabbi isinitti hima aareetuma bakka jireenya addunyaa kana jibbee jechuudha. Maaliif beektan roozaa illee akkanuma yeroo tokko uftee yeroo isinitti boossu gowwaa wayii tokko isinitti fakkaachuu dandeessi. Ookee kuni gowwummaa miti roozaan abshaalaan dhugaa rabbi isinitti hima gowwaan jaa nama keessaa namni amma boo'u namichi gowwummaa miti beeki boo'ichi mataa isaafuu gaarii dhugaa rabbi gowwummaa qabdu roozaa baay'een keenya warri gowwaan ofii gowwummaa tokkoffaan namni Itoophiyaa sana keessa biyyuma sana keessa taa'eeyyuu jireenya dhuunfaa isaa ooffatee biyya ofii keessa taa'uun iyyuu abshaalummaa dhugaa rabbi isin jira bara nuti ammasii waggaa meeqa umurii keenya asitti finnee warra biyya jiru immoo gowwaa jechuu hin dandeenyu gowwummaa miti kun dhugaa rabbi inni itti aanu roozaan har'a Muktaariitiin ishii bakka caaltuun siif fida jechuu ishee badii guddaa qabdi. Garuu Muktaar maal jedhe guyyaa ishee miizeen taanaan guyyaa ati miizii taatu sana achitti si ajjeesa yookaan caaltuu yookaan immoo abbaa manaa ishee ajjeesa waan ta'eef guyyaa sana hin deemeen. Garuu ati baay'ee garaana yaattannaan isheen immoo maal jette guyyaa tokko kootu na bira bulii jette. Amma bakka kanatti maaltu na beektanii Mustafaan qalabatii itti gochaa jira. Inni kun immoo ishee isa kanaan immoo guyyaa tokkotti na bira bulii jetti. Roozaa ummaan kuniyyuu ani roozaa ummaan kuniyyuu nama mataa na yaatti akkam isiniif gale yoo ta'e malee viidiyoon roozaa kuni ani waanummaa roozaa mataa na yaata. Isheen amma ji'a Muktaar irra jira maal jettee beektanii guyyaa tokko yoo qofaa kee taate kottu na bira bulii dhiira tokko tarra kottu na bira bulii yoo qofaa kee taate jechuun maal jechuudha.
Boo'ee danfisuu fi biddeen tashuu fi maal gochuu fi miila irraa hiikuu fi kootti mana ookee rakkoon qabu walirraa deemanii yoo mana ishee buleellee kun rakkoo qabaatee osoo hin taane garuu akkas jechuun qabdu turte. Ookee abbaan ishee ergi Mustafaa kanaaf kenna ta'e isheen immoo isa kana fiddee nafra bulii jechuun qabdu jechuudha. Mustafaan amma abbaan ishee baay'ee na jaalata waan ta'eef nan uwwatu jedhe dhugumatti Yemenitti wal beekani waan ta'eef maalummaa walii zarii walii wal beeku waan ta'eef achitti waliif kennuu danda'a Mustafaa sanaaf kennuu danda'a jechuudha. Ani dhuguma rabbii isinitti hima. Osoo amma injiraame amma dhiirummaa addunyaa kanarraa uumee Mustafaa kanatti heerumi jedhanii. Mustafaa kana akkamitti ilaaltame garuu yeroo hedduu viidiyoo sana hordofaa waan haadha manaa qabullee fakkaata waan hin qabnellee fakkaata daraartuu yeroo baay'ee annaa roozaan bakka kanatti boollee badii guddaa qabdi viidiyoo ishee hojjette keessatti hankoo carraa kooti hankoo maalii kooti hankoo akkasii daraartuun zayitii sitti naqanaa jette bakka waan kuni carraa hin jedhamu nama tokko ergi takka abidda takkaasi gube deemtee agteen qabattu nama haadha manaa of jalaa qabu yookaas nama jaalallee of jalaa qabu itti deemumaaf barbaachise. Badii dhama roozaadha malee Mustafaa sanas miti daraartuu sanas miti. Muktaar jalee ishuma deemaa jira. Amma ta'u caaltuu loltee illee ishee badii qabaa jechuudha. Walii galee kanaaf carraa koota akkas na godhe carraa takkaa dogoggorame lama dogoggorame sadii dogoggorame afur shan maaltu bakka nama tokko haadha manaa qabu tokko maaliif dhaabbatu tarii carraa amma roozaan carraa koota alhamdulillahi galata rabbii jedha bakka hundaatti yoo ta'e ookee galata rabbiiti garuu galata rabbiin akkas na godhe jenneetuma abidda keessa harka fuune ammas deemnee abidda keessa gonkumaa nama jaalallee of jalaa qabutti hin siqiina bakka nama jaalallee amma kuni intalo daraartu jedhan sana inni of halkanii guyyaa dhugaa rabbii viidiyoo sana jedhee madaala akka ajaa'ibaa wal oofaa turani ishee fi tokko sabboonduma akkam jedhan tokko mucayyoo Yemen jirtu akka isheellee oofaa ture bara Mustafaa dhugaa rabbii mee viidiyoo sana jedhee madaala Mustafaan kuulaniillee oofaa ture kuulanii hiriyaa rooza isheellee oofaa ture bara Mustafaa mee viidiyoo sana jedhee madaala dhuguma nama akkasii maal gochuuf naannoo isaa abatteetti qo'ee rooza baay'een keessa nama ati maa qalabatii irraan fottoo akkati maa raafatti qalabatii dhugaa rabbii maaliif maal fayyadaaf dhiirri tokko dubartii jala deemuu baasite booddee gortee carraa koo akkas na godhe rabbii akkas na godhe hiriyaa koof rabbiin mana ijaara hiriyaa koof abbaa manaa gara nammoo akkas godhe dhaabbata tolaa dura fudhata baddee budarna nyaatee dura fudhata tolaa bakka amma roozaan kun fuugisoo deemaa jirti takka gara Saidoo deemte Saidoo mataa isaa maal kan cinqii keessa jira bara niitii jalaa qabu cinqii aaqixee itti diramtee deebite ammallee sakallee nama jaalallee qabutti itti diramuuf deemuu jirti baay'een keessa irraa fudhu bagarraan fudhatiin dhugaa rabbiin ta'u Mustafaan guutummaa guutuutti roozaaf hin ta'u an dhugaa rabbiin hin ta'u roozaaf osoo akka maal gootani osoo halkanii guyyaa iyyitani hin ta'uufi waliif hin ta'ani jechuudha walirraa yoo hin deeman dhugaa rabbii walirraa hin deeman maaliif beektanii roozaan ani dhugaa rabbii namni miidiyaa kanarra roozaaf ta'u hin jiru Mustafaan nama akkamii isiniin jedha Mustafaan nama isaa fi ta'u yoo barbaadate roozaan hin taatuufi maaliif beektanii roozaan ikkoo akkuma itti nama sammuu ishee firii gochuufi danda'u nama sammuu ishee kana boqonnaa kennuufi nama ishee jaalatu nama akkaan ishee kunuunsu nama akkasii barbaaddi malee roozaan nama gubatamee keessa darbee beeki sinii galee Mustafaa jechuun immoo nama ganaa gaa'ela dhaabbatu borgana finyaa isheetti dhufee biraa deema kanaafuu borgana mallee ishee dhiisee deemuurra takkuma teessee nama gaarii abbaa manaa gaarii maa hin barbaadannee rakkoo roozaa inni guddaan kanuma ta'etti deemtee heerumtee booda immoo boohuudha sinii galee kanaaf kuni ka darbe carraadha garuu ka ufu carraa hin jedhamu sinii galee nama takka hiyyeessa maan taane waan fe'e maan taane ilaallattee itti heerumuu qabdi malee akkuma Mustafaa kana roozaan kaara hin jirtu dhugaa rabbi jaallatteeti baay'een keessa illee Mustafaa heerumi Mustafaa maaf heerumti Mustafaa hin ta'uufi walirraan deeman dhugaa rabbi itti hima namni roozaaf ta'u miidiyaa kanarra hima hin jirre hima illee hin jirullee hin jiraatullee soba hin jiru dhugaa rabbi maaliif hojjettiin nama gubatee hin jiraatu gubataa akka ishee barbaaddachuu qabdi dhugaa rabbi nama baqa jireenyi kun gubee karaa abbaa manaas ta'e karaa waan fe'is ta'e roozaan nama seenaa hedduu dabarse dhugaa rabbi ani gaafuma isheen abbaa ishee galaanarra deemte Yemenitti barbaacha deemte gaafas bara akka isheen gobosii taate dhugaa rabbi akka isheen gobosii taate gaafasuma baratan dabartiin tokko irra umurii ishee kanaan
Yemen deemte abbaa ishee fudhattee gara biyyaa gashuu miti. Addis Ababaa yookaan Finfinnee geessee deemuun baay'ee akka nama dhibu hundi keessan hin beektan. Kanaaf mucittiin jabduudha, cimtuudha. Jabeeffachuu qabdan malee koomentii jalatti amma ni fakkii yeroo baay'ee viidiyoo irraa hojjedha. Garuu anaatii gadi fageenyaan ishee qeeqoo gartanii beektani maaliif hin qeeqoo? Hin beeka waan ta'eef haala jiruuf jireenya ishee maal akka isheen gubatte maal keessa akka ishee jirtu hin beeka waan ta'eef garuu baay'een keessan koomentiitiin akka ajaa'iba qeeqtan gowwitti maalitti sanitti meeqa heerumti akkas taate amma namni koomentii akkatti barreessu kun ka ofii ka shantamallee heeruma jira bara biyya rabaa kana keessatti dhugaa rabbi nama shantama heeruma ergee beeka dhugaa rabbi sin nama shantama heeruma ergee beeka biyyuma kana keessatti amma ganaa durbayyee biyyatti heerumuu ka jiru jira. Kanaafuu narrabsina jettee haa jiraattu dhugaa rabbi. Mustafaa immoo baga didde naa taate qalabati irraa fudhachuu diduun ishee akka ajaa'ibaa na gammachiifte dhugaa rabbi. Maal godhaa Mustafichi man jaaladhu yantu maal dhugaa rabbi. Maal fakkaata Mustafichi. Qoy maa jaalattanii sirroo isaa. Maal gochuufi qoy. Muktaar wayyaa fi hin Muktaar illee shallee ta'e malee Sa'idoom wayii ture. Sa'idoom itti galuu qabdi ture. Sa'idoom immoo ishee didee Sumayyaa jala fiigde Sumayyaa lubbuu kana siif godha sana siif godhatte isheetu jala fiigde. Dhugaa rabbi roozaan badiin qabdachuu kiyya miti beeka garuu hin qeeqina haa jiraattu dhugaa rabbi bareeddittiin kun miidiyaa nu bareechitii bee mee otoo isheef caaltu miidiyaa karaa deemanii mee eenyu ilaaltu nama bareeda hin jiru kasharuma jira bee miidiyaa kana.